Kuni gooticha jaarraa kanaa Jeneraal Marroo Dirribaati. Jabaa fakkaatti hin qabne kan onneen gaara duubaati. Garraamii goota jaalalaa gara laafaa namaati. Dambalii mataa yuubaa abdii dargaggootaati. Gamna gameessa namaa fakkii oromummaati. Fakkii murannoof kutannoo calaqqee bilisummaati. Goota onnee sibiilaa Marroo abdii sabaati. Mee isaa wal si barsiisa caqafadhoon ganumaatti. Marrooni gumaacha dachaa Afrikaatti lixa Oromiyaa dhalatan bakka dhaloota isaanii sodaa nageenyaatiif piraayiveet gochuu filatan nama guddaadha maatinsaa ijoollee sagal argatan ijoollee dhiiraa keessaa Marroon kan lammaffaa ta'uu dubbatan Kumsaa Dirribaa jedhama maqaan kan warri itti moggaafatan bakka har'aa kana akka gahuu fi ganamu maallee injifatan seenaan barnoota isaanii akkas jechuun yaadatan sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa achumatti xumuratan yeroo barnoota isaanii barnoota qofatti yoom xiyyeeffatan cunqursaa saba isaanii kaasuuf halkanii guyyaa hojjetan carraa qaban hundumaanuu saba isaaniitiif dubbatan jijjiirama qeerroon fidde kanaa fi qooda leencaa taphatanii ni dhageessa miti. Mucaa maqaan Kumsaadha maqaa warri jaallatee Kumsaa jechuun kumadha mucaa eebban dhalatee tokkicha akka kumaa jechuun warratu moggaafatee qeenuu qe'ee gootaatii kan inni carraa argate durumaanuu Wallagga jechuun kan diinnu maqaa sodaate lafa gootummaaf hayyummaan keessatti mandeeffate isaantu aadaa barsiisee gootummaas dhangeete mucaan ilma abbaa caalu akka ta'u isaantu eebbifate kanaaf mucaan nama keessaa urjii ta'ee mul'atee siin jedha gurbaa. Marroon mucaa qaxaleedha gaafuma lafaa ka'u barnootattis cimaadha eenyulleen isa moo'u goota barra caalu Marroon nama dhugaaf dhaabbatu mirga namaa hin dhiibu namatti hin tarkaanfatu hubataa namaati Marroon nama nagaa jaallatu garuu mirga isaati irratti eenyullee gadi hin godhatu haqa isaati irratti goota Marroon ija libsatu gaafa mirgi isaa dhiibame taa'ee nama hin kadhatu jabaa lolli irraa tolu eenyullee hin jilbiinfatu goota tolli irraa tolu dhugaarra hin tarkaanfatu gamna gameessa namaati kan namni hunduu jaallatu hayyummaaf gootummaas yoo jette eenyullee ittiin qixxaatu mul'ata isaa milkeessee rabbiin irraa aanfatu. Barnoota isaa xumuruuf gaafa carraa argate cunqursaa saba isaa laalaa barachuun itti ulfaate saba isaatiif jiraachuuf aarsaa ta'uu filate dabarsee saba isaaf jiraachuudha Marroon saniif dhalate warraaqsi diddaa gabrummaa isa faan qabate qaxalee barattoota Oromoo jechuun seenaan isa yaadate diddaa master pilaanii riskii itti fudhate warra wayyaanee kuffisuun Oromiyaarraa baafate gabroomsaan suni kufus kun san caalaa jabaate kanaaf Marroon tarkaanfii ittaanu tarkaanfate jireenya isaa guutuu saba isaatiif jiraate. Bilisummaa barbaacha Marroo yoom takkaa gadi ciise yuunivarsiitii irraa bahee barnoota isaa gadhiise barattoota gurmeessee bilisummaaf kakaase qeerroo wajjiin wal ta'uun wayyaanee biyyaa baase sirna abbaa irree kuffisuun bilisummaa timpise bilisummaanis hin dhufne carraatu gufachiise barbaacha bilisummaatu ammas bosona deebise bilisummaa dhugaa arguuf ammas falmii jabeesse Oromoo walitti qabee dargaggoota gurmeesse qeerroo cunqursaan dhiibe walitti qabee leenjise bu'aa bahii jireenyaatti saba isaatiif jecha obse hawwii bilisummaatiif hadhaa jiruu liqimse har'ayyuu falmisiisaa jira gabroonfata bobbaase gootota Oromootirraa kan adda isa gootu waraana guddaa Afrikaa kan addunyaan abdatu bakka riphee lolaan jabaatutti kan Afrikaan ergatu hangamuu yoo jabaatteyyuu isaanii waxaddartu waggaa 8 guutuu biyyaa baasuu hin dandeettu taankiif jeettiidhaan dhuftee lolaan bakakkaa buustu lafa ofii samaa irraa feetu bakakkaa roobdu aarsaa feete kaffaltee Marroo biyyarraan baastu Marroon kan tuqaa diddu kan tuqan nama iddu haqni saba isaa tuqamnaan isa namatti muddu kan saba jajjabeessu kutannoon isarraa maddu siif jecha aarsaa kaffaluttu aniyyuu ittiin gaddu magaala qal'aa bareedaa rifeensi gubbarraan dhangalaa yoo qal'inna jette hamma ulee isaa ga'a garuu warra gagabbaa kana kuntaala guutuudhaa gurba. Haqa ummata isaa falma Marroon nama dhugaati kaayyoof akeekni isaa bilisummaa Oromooti mootummaan abbaa irree diina ummata isaati bilisummaan Oromoo hawwii hunda kennaati nuuf haa jiraatu malee Marroon ilma sabaati ilma abbaa fakkaatu Marroon ilma Aadam Saaddooti hamtuun sin argin jedha itti eebbisaa dafaati kolkoloo malee itti eebbisi.